Arera Arti. Arera Arti. Arera Arti. Jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota BBC kun torbanitti kan isiniif dhihaatu sagantaa Areera Artiiti. Sagantaa Areera Artii akkuma waadaa isiniif galletti qabannee dhihaanneeti jirra. Sagantaa Areera Artii kana keessatti qophiilee bashannansiisoo barsiisootaan kan akka walaloo, diraamaa, baacoofaa qindeessinee bifa nama hawwatuun isin biraan geenya. Sagantaa bashannanaaf buhaartii tan gurraaf mi'ooytu tan toltu ijatti. Haala yeroo irratti walaloo adda addaa asoosamaaf hogbarruulee seenaaf aadaa. Goofataa fi baacoo dhaamsaa fi mudannoo jiruu fi jireenyaa yaadannoof muuxannoo. Dhama aartii teenyaa ogummaan dabaallee baddaa fi gammoojjii garayyuu imallee. Aadaaf duudhaa keenya kan gamaaf gamanaa Areera Artiitiin nadha isin baasna. Sagantaan Areera Artii kan daawwatan qofa osoo hin taane kan irrattis hirmaattanii bareedina sagantaa kanaatiif qooda irraa fudhatan waan ta'eef. Gama isinitti toluun sagalee fi barruunis taanaan walaloo fi goofata akkasumas mudannoo adda addaa yoo qabaatan karaa toora peejii keenyaa waasaappii akkasumas karaa telegiraamiin yoo nuuf ergitan qilleensarra ni oolchina. Artiin guddina saba yookaan biyya takkaatiif barbaachisaadha. Artiin kalaqa uumaa tahee kan gabbisummoo hayyoota. Artiin meeshaa artistootaati. Gosoota hariiroo walqunnamtii ilma namaa keessaa tokko aartiidha. Aartiin miiraa fi yaada hawaasa keessa jiru tokko ogummaa fi dandeettii qabanitti fayyadamanii bifa nama dinqisiisuu fi nama hawwatuun dhiheessuudha. Artiin dameelee hedduu qaba. Isaan keessaa kan akka hogbarruu artii ijaan mul'atanii fi kan hin mul'anne jechuun bakka gurguddoo sadiitti ni qoodamani. Waa'een aartiidhaa bal'aadha kan sagantaa kanarratti dubbannee fitnu qofaa miti. Aartii oggaa kaafnu hayyootan gurguddoo fi artistoota gurguddoo kan addunyaa tanaaf fakkii ta'an kan akka William Shakespeare, akka Mikaa'el Anjeelloo akkasumas Rolaandoo Daafinchiifaa hangafummaanii maqaa dhahaman. Akka addunyaatti bu'uura haa ta'an malee artistoonni isaanii asiis lakkoofsa hin qaban. Artistoonni keenyas aartii teenya guddisuu keessatti wareegama guddaa kaffalaa turan. Hojiin aartiidhaa mul'ataa fi seena qabeessa waan ta'eef yeroo hunda hin moofa'u. Dameelee aartii keessaa tokko walaloodha. Walaloon haasawaa dheeraa tokko gabaabsanii jechoota mimmi'aayan bakka buusanii barreessuudha. Walaloo maqaa dhoohinaan artistoonni keenyas bifa aartiitiin walalootti fayyadamanii yaadaloon dabaalanii nama walolee araarsuuf jiruu fi jireenya dinagdee hawaasummaa kanarratti waan hedduu hojjetaati turan. Dameen oromummaa dheereffatus barkoo dhiigni hunda keenyaa gargarii tokko. Lafa teenya balloo fi asiif achiis qubanne malee nuti maatii qe'eetii kan wal malee hin jiraanne. Akaakoof abaaboo lamaaf sadi booda lakkooyinaan walii galaa fagoon deemnu adda. Nuti ilmaan elemoo qilxuuti ilmaan jaarraa abbaa gadaa nuti hortee waaqoo guutuuti hortee nadhii gammadaa. Nuti ilmaan abbishee garbaati ilmaan taaddasaa birruu nu hortee jaatanii aliiti gargar hin baane duruu. Nuti hortee kuushotaati hortee hayyootan kalee. Ni ilmaan ishee bakrii saphalooti ilmaan ishee Umar Rashaad Abdullee. Nu ilmaan Haayilee Fidaati ilmaan Guddinaa Tumsaa ilmaan Maalik Ambarii sanyii sammuun bilisaa. Wal mararfanna booranaa fi bareentoo tuqaa waliin feenu waliif qabna naatoo. Fira dhiigaaf lafeeti kan waliin dhaabbatu nu cuftinii tokko Oromoon hundumtuu. Wal malee homaan qabnu tokkummaaf nu gaachana. Shaaxaaf dagalee taanee dhaabnee wal utumna. Egaa hordoftoota keenya waa'een tokkummaa kan nuti irraa dubbannee finnuu miti. Tole egaa hordoftoota keenya sagantaan keenya akkumatti fufetti jira. Walaloo takka ta'uu waa'een hiyyahuun amma dura barreessi takka isa biratti argeetiin ture. Walaloo tanaa afoola turte. Garuu walaloo tanaan illeen bifa biraatiin barreessiitiin ture afooluma Oromoo kana jechuudha. Aartii takka namni aartii tokko
bifa wal fakkaatuun yaada tokko barreessuu ni danda'a osoo wal quba hin qabne jechuudha. Yaada tokkorratti innis biyya biraa taa'ee anis biyya biraa taa'ee yaada tokkorratti barreessuu ni mala osoo wal quba hin qabne. Akka fakkeenyaatti mee tana bal'inaan yeroo biraatti deebinaa akka fakkeenyaatti waan inni barreesse taniin anis barreesse afuula durii wanta ture tokko walaloodhaan inni nuuf dhiheessee aniillee sanbooda dhiheessaa mee waan gaarii na yaadachiifte walaloon bakka adda addaa teenyetti barreessanii wal quban qabnu naaf yeroo sanatti walis hin beeynu ture. Garuu akka tasaa erga walitti dhufnee haala adda addaa ta'een hiriyaa ta'anii as. Oggaa wal gaggaafannu walaloo jiboota sadeenii tayyattoo takka anis tabarreessite afoolota Oromoo duraan beenu keessaa walirra dhuftee jirti. Mee walaloo san waggaa dheeraa dura barreessani san tiyyas daawwattoota keenya afeerreetiin teettis itti aansitti afeerra. Garuu ammoo namoonni walaloolee akkanaa barreessan hedduun jiraachuu malan. Kanarraa ammoo daawwattoota keenya afeerreetii. Itti deebina. Walaloo jiboota sadeenii jetti. Gaaf tokko jiboota sadiitu gamtaadhaan wajjin jiraatu turan yeroo dheertu. Gamtaan tokkoomanis bifti isaanii takkumaa isaanis adii, gurraacha fi diimaa. Waliif tumsa cimaa kan qaban tokkummaa, tokkummaan jabina kan qaban gootummaa. Tana guyyaa tokko maqootti bahanii rakkoo keessa turan waliif haasawanii akka ta'uu qaban waliin murteessanii. Midhaan qonne biraa girdii maaliif nyaannaa? Harqootan hudhamnee nu guyyaa harkifnaa? Osoo tana jirruu qacceen rukutamnaa gabrummaa dadhabnee ka'aa gaara seennaa je'aniitti mariidhaan wajjii fuudhaan faana. Jiboonni sadeenuu baqatan gaaratti tokkummaa cimsanii sodaadhaan maletti wal marii irra turan irra gahan murtii. Tokkummaan isaanii gaarattis cimsanii yeroo nyaataaf dhugii addaaniin bahanii waliin itti duulan nyaaphaa diina isaanii yeroo dheertuu keessa akkasiin turanii. Jaalalti isaanii tanjaraatiin addaa ijaan wal to'atan yeroo deeman hunda. Tanaaf diinni isaanii gargar baasuuf yaada. Garuu akka tasaa mannaan jidduu buutee tokkummaa diiguudhaaf fira isaanii taatee gurraacha fi diimaa gurratti hasaaste. Bifti isaa adii halaalaa mul'ata. Diinni fagoo argee dhufee isin nyaata. Adii ofirraa baasaa isiniif furmaata. Diimaa fi gurraachi marii xumuranii adii ofirraa baasuuf ofitti yaamanii itti himu seenan gar tokko galanii halkan yeroo rafnu bifaanii addaatta diinni fagoo argee hala diina fagoo jiru haraalaa nu yaamta rakkina kee kanaan nullee galaafata nurraa adda baatee kophaadha jiraatta. Adiin gargar bahee akka malee nahee nyaataa dhugii dhiisee gar malee humnaahee kophaatti argatee daalachi dhudhahe. Gurraacha fi diimaan tokkummaa eegalan walirratti tumsuun diina mudhii kutan. Diinni isaan dadhabee waan godhudhamnaan faradduu ergatee jidduu buute mannaan. Gurraacha as yaamtee gurratti hasaastee ati mul'atu gurraacha biftitee diima namuutu argaa laalaa mil'atee nyaadhamuun keen oolu diimaaf jecha duute diimarraa fagaadhu yoo jiraachuu feete. Jettee itti maltee lachuu gargar baafte. Guyyaa gargar bahan halkan takkan bullee yeroo aduun dhiitee waa xiqqoo golgolee walitti luf je'an gumboo beelaan oole. Takkaawu je'ee koottaa waa argannee jara dur dadhabne kophaatti baafannee hammi jara keenyaa tokko osoon hafne dakaa garaa dhufee waraaboo kulane. Gurraacha fi diimaa aruusni har'umaa wal afaan qabaa faffacaasan cumaa lafilleen hin hafne waan takkaillee humaa. Akkasitti jiboota fixe waraabu gammadee wal marii dho'isuutu kophaa isaa mude tokkummaa dhabuutu rakkoo tana fide. Seenaa jiboota sadeenii sirritti hubattee deebii ni deebifta ofii of gaafattee akkasitti garta waan tokkummaan taate. Kophaa ta'eef fiidee hin sheenayin booddee jetti walaloon tiyya.
Mee walaloo tana fakkaattu ta'an ati barreessites daawwattoota keenya affeerreeti walitti deebina. Dhugaadha. Dhugaadha. Walaloon ta'e haalaan nin jaalladha. Amma duraan dhagee caalaadha. Tiyaas yoon dubbiseme nyaatee wal habaabse jeetiin barreessee ture. Nyaatee wal habaabse. Sangoota sadii gamtaadhaan jiraatu kan addaan hin baanne bakkuma kamittuu. Yoo dheedanis margaa walumaan sooratu yoo dhuganis bishaan wajjumaan unatu. Diinaaf ittiin dhiisan hin hafan wal jalaa reebuun ari'anii fageessan halaala tokko tahaniiti sodaachisan dila. Bifti isaan sadeenuu waliin fakkaatanii adii, diimaa fi gurraacha akka halkanii. Kana waraabessi to'atee caqasee jalatti hidhatee hordofee irra maree qaawa dabee jibbaatee gurmuu isaaniittis ilaaleetti sodaate. Nyaachuuf mala dhabnaan gurmuu isaaniittis laaleetti sodaate isaan adda baasuuf dadhabee hifatee nyaachuuf mala dhabnaan tooftaatti baafate akka gorsuu tahee dhufeetti odeesse dhagayaa isinitti anima jeetti akkeesse isin jarri lamaan diimaa fi gurraachi sangaa adii hanafirraa baasaa achi isaatu addaatee mul'atee halaalarraa diina isinitti harkisee isin jeeqaa jira fageessaati baasaa ari'aa of bira je'ee itti himee isaan dogongorse. Jarris tole jechuun of keessaa fageesse waraabu milkaa'ee qabeeti caccabse kophatti argatee dhukkee irraa kaase nyaatee tuqqumsee jara lamatti deebise. Ammas hin teenye guyyaa biraa dhufe akkuma baratti oduu isaatti fufe sangaa gurraacha ofitti ni'aame yaa gurraacha kiyyaa na dhage himee ati yoo kanarraa adda baate malee si nyaachisuuf ta'a waasitti hin tolle isaaf jetteeti kanatti dhiphattu malee kophaa kan kee balaansi hin gartu. Akka barbaaddetti bobbaatee galta ati kanaa hojii maaliif rakkitaa je'eeti waraabuu akkatti adda baasee lamaan hafanis gargar facaasee diimas qurxee gurraachas itti aansee kophatti nyaatee wal habaabse. Hedduu bareedaadha saayiba jawaan bareedaa nuu dhiyeessite tole gaa daawwattoota keenya walaloon teenya lamaanuu kan irraa dhufte afoolaa. Afoolli hongaa irra hedduun namaa beekuun ni mala jenneeti abdannaa. Walaloon jiboota sadeenii kun osoo wajjin jiraachaa turaniiti akka walaloo irraa hubattanitti wajjin jiraachaa turanii tokkummaa isaanii kana ilaalanii waraabessi bifa adda addaatiin kanatti dubbatee adda baasee boodarra immoo yeroo adiifirraa baasan lamatti deebi'anii lamaanitti birattis ammas diimatti gurraachatti haasawanii diimaa ifirraa baas jedhanii yeroo isaan adda baasan sadeenuu qobatti walaloon tun waa'ee tokkummaati. Tanaaf egaa walaloo wal fakkaataa kana filanne mee walaloon ta'e hedduu bareedduudha. Mee yeroo barreessitu walaloo bifa akkamiin barreessita fakkeenyaaf yeroon barreessu yeroon galgala rafuu deemufaadha haalan guyyaa argaa turefaa. Haala yeroon gaddeefaa yeroon gammadeefaa waan san sammuun tiyya barreessettee naqa kaafte hirriibni yoo waan san hin barreessine akka waan nama alatti waa irraa hanfatettiin na qabuu dida mi'a ta'uu bifa akka hin barreessita walaloo. Dhugaadha walaloo mudannumaa fi waan si mudate yookaan waan mata karaa haati barreessita animmoo ati yeroon rafuun barreessette animmoo si hin faallaadha fakkeenyaaf walaloon irra caalaa kan hin barreesse hoggaan hirriibaa ka'u. Walalumaaniin ka'a yeroo garii gizee akkasiifaadhaan barreessaa hirriba keessaa fana haasite yeroo garii ammas yeroon kophaa taa'u yookaan caaljee kophaa hiyya taa'u irra hedduu walaloo babbareedduu naa dhufaa haala saniiniin barreessaa akkuma ati na gaafattetti gaa na qofaa miti atilleen haala natti mite kana malee mee bal'inaan mee kamitti barreessa. Fakkeenyaaf. Akkan siin jeetti yeroon gammadee takkaammoo yeroon gaddee waan sanirra dhaabbadhee takkaammoo yeroon aare waan sanirra dhaabbadhee yooni waan san hin barreessine hedduu sammuun tiyatun waan biraa hojjechuudhaaf na dhiphatti. Kanarraa ka'eeti amma fakkeenyaaf walaloo mee jaalatte yoo qabaatte fakkeenyaaf ati walaloo barreessaa turte tana keessaa walaloo amma yaadattu ta fakkeenyaaf. Mudannoo wayiitii wajjin qabdu yoo qabaatte mee nu dhiyeessuu dandeessaa? Tole walaloolee hedduudhaan barreessee jira. Garuu taniin ammaaf yaadadhu sagantaa keenya kanaanillee walitti dhiyaachuu baattu walaloo namoota waliin taane tokkotu ture
biyyuu mormaa tana keessatti ollaa isaaniitiin jiraachuu ture. Yeroo hedduu wal lolan waliif hin galan galgala yoo namni walitti araarsee deemee gana tasaanii sanuma. Waliin dhaga'an saniin ilaalee namni aartii kun egaa waa'ee namarraa gaa haruma barruu ceetaa barra ogaa waan akkanaa agartee. Saniin walaloo gabaabduu takka barreessee ture mee saniin xiqqoorraa tuttuqaa. Malaa mariin qabdu hogguu ta'e yaa'uma galgala si gorsus ganamni sanuma si himaa yoonilis jijjiiramni humaa mashaqqaa na heessee malli heemaalumaa hi'ii malee haayaan takkaas irraan baatu diddee hin cinnoo itti ilaaltee osoo gartuu si ilaalu fayyumaa maaf taata maraattu. Gurra kanaan tana fuutee haaniin sanganne ixaa dubbiin siif hin galtuus teeti burraa ixaa. Tolaaf dadattu osoo jirru hamtuu fiddee itti laayixaa faallaa namaa deemaa maalumaaf nuti ixxaa kun dhagas hin jiru dhadhaadha naan jettaa gaaratti ol hin deemin kan hin jiru deemta bakka nagayaa dhiiftee hurruma dhiibatta dukkana osoo gartuu ijee itti baafta anna dhibdeteetuun jabuu itti fatta. Buburreedha haalli kee dhaabbita kan qabdu. Aartee araaramtus aarri kee hin badu asumaaf asitti kanati naan oddu amma fuula guurta reef osoo gammaddu anna dhibdeteetun afaan kee wallaale afaan kophaa beeta kan namaaf hin galle sirroitu sirraa yookaan deemi malee waliin achi suquun akkanaan hin malle sirroitu sirraa yookaan deemi malee waliin achi suquun akkanaan hin malle je'eetiin barreesse garuu. Namni hundi akkanaa jechuu miti namni hundi akkana jechuu osoo hin ta'in fakkeenyaaf walaloon tun dubartiidhaaf barreeffamte dubartoonni keenya irra caalaan akkanaa miti dubartoonni keenya bashaasha gaariidha garuu takka takkaatu jira jechuu barbaadne. Sanumarraa kan hin barreeffamne. Waan bareedaa barreessite garuu wanti ati barreesse kun amma nuti bifa aartiitiin laalla aartiin tokko waan jaalates waan jibbes. Bifa namatti toluun akkaataa sammuun isaa hayyamteen barreessaa jechuudha. Amma kun miira gaafa yeroo sanatti ati qunnamte. Yeroo ati walaloota hin jettu natti tolteetiin walaloota akka yaadadhe faallaa tanaati garuu. Maaliif jennaa waa'ee dubbifama dubartiiti waa'ee tanaati. Yeroo ati fakkeenyaaf achirratti hi'ii haayaan sirraa hi'ii malee. Hi'ii malee haayaan takkaas irraan baatu goote kana ammoo anammoo faallaa tanaati maal jettee beektaa walaloon tiyya sunis yaa miskiin tittii tiyya si dhabuun danda'a qaala onnee tiyya hogguu siif hin booya si malee hin jiraadhu waan fedhellee nyaadhu waa takka naan godhu nin du'aa hubadhu qurxummiin bishaan keessatti yoo taate qofa jiraatte ni duuti bishaan alatti anis akka qurxummiiti jiruun siin malatti lubbuun toonii baati. Jaalatti teenyatuun nama ajaa'ibdi hedduu wal jaalachuun mee badiin qabdi naafsi adda baasuuf budaan ija dhiibdi nuti gargar hin baanu zaahiraamii manaa manuu qilleensi gidduun seenu ijarraa wal beeyna yoom waliin mufanna irbuu waliif qabna kaayoo yoom dagannaa. Waloon tiyya dhaabbifa kanaan deemti dheertudha. Hangama xiqqaan si yaadachiisee irra. Faaruu hin hambifne qaxxaamu gootee wara. Jechuun faallaa tanaati amma fakkeenyaaf walaloon tun dheertudha garuu bifa gabaabsiitiin si kaa'e naamusa guddatta jetti bara naamusa guddatta akka rooba gannaa haasawni keessuuta hi'iin sirraan baatu gara nama nyaataa jetti fakkeenyaaf ati hi'ii malee hayaan jettu jetti garuu ammoo naamusa guddatta. Naamusa guddattaa sagaleedha toltaa haasawni akka rooba gannaa haasawni keessuutaa hi'iin sirraan baatu garaa nama nyaataa jetti amma faallaatee saniiti bifa artiitiin bifa garagaraatiin namni kun artiin namoonni akka hiyyaa keetii kumaatamaa jira sabni oromootis ni qaba sagantaa ariira artii kanaa anaaf si qofsoon taane namoonni waan kana irratti hirmaachuu barbaadan karaa tooraa fi biqeenyaa. Waasaappii telegiraama peejii keenya isaa godhu hunda hordofuu ni dandeessan torbaanitti guyyaa tokko bifa kanaan waliin taanee qopheessin akkuma beeksisa irratti isin hin jennetti. Tole egaa hordoftoota BBS sagantaan teenya ammallee ittuma fufaa mee jidduudhaan sirba tokkoon shikif jennee walitti deebinaa sagantaan teenya ammaas ittuma fufaa.
anako amali gogle zakagara jalali sala fetonara ya jarana wallale malako babale sete me mamalako amali gogle zakagara jalali sala fetonara Shole ke ya mi adam madamu si adatan bulao tu mansewamu namani nasa uasa natadesa ufta humda umteo walinu gesa irlanga desar bozi kiksine rakke ami chuko sinjepine odu namamba gandhi se male barro manko kapanchi se male irlanga desar bozi kiksine Chuko sinjipile Oduna mamba kandise male Marumanko kapanchise male Tolega hordoftota Kenya Sirba isina firriti akagamadin Abdikamna Sagandan Kenya Gama tumura diyebi etijira Fuldura mo kannuti sinif Dehesunu osontein isinilleen Sagandan Kenya ratti akumarefu tutunne Irratti hirmatani Ogummak abdanin arti kabden akka nufko den nutis killen sar isinif kan olchinu taha qanafu warri nuqunnamu warbadan akuma beisaratti jirutti khara whatsapp telegram nuqunnamu ni dandesani sagantale torbe qana edutin koponi saganta torbe dufu khesatti saganta tenya fi tesaninis khawal agaruta amma situ nagayanu tura arera arti arera arti Arera Arti.